Huno Mahammad. Hunooti kaa Mahammadiin isin jettan. Eessa gadhiif? Mahammad, Mahammad, Mahammad. Waraabbi, fattash maaltu keessa jira? Fattash shugguxiin mee? Fattash. Shugguxii laalaa qabatee deemaa. Ille, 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 ille. Qulfii qulfii jedhee qulfii. Hudduu qullaan deemaa. Shugguxii jedhee qulfii. Mahammad. Mahammad. Dhiisi dhiisi dhiisi. Dafii makiinaan dura dhaabe, dura dhaabe. Dura dhaabe. Galchi, galchi, qab, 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 qab wajjin, qab wajjin, qab wajjin, galchi. Galchi, bani, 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 daddafi, galchi, galchi. Kunooti gaa maamni akkasitti ukkaamsine waan ukkaamsinuun. Maamni oqa Dhiirummaa kan kee. Abda yala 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 kun kor kor kor. Dhiirummaa kan kee argina maamni. Raa guduufa deebi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyya gaggaalii fi gaarii akkam naganaa qabdan akka isin naganaa qabdan abdiin isinirraa qaba. Walitti deebinetti jira dhiifama yeroo dhiyeenya kana niin badee waan hin badeefis ni beeytanii yeroo ammaa kana keessatti jechuudha xiqqishoo ummata gowwaa kanaa wajjin yaa'ii hanga yoomiin godhaa oola jeetiin waa'ee isaanillee irraanfadhee qalbii takkaan taa'u jira. Ammaan tana immoo jechuudha ifiif fedha isaaniitiin tuqanii barbaada kiyya jechuudha hanga manaatti naa dhufan. Rakkoo takkallee naaf isaan jidduun jirtu rakkoon nuti duraan walirraa qabnu namayyuu fixatee jira. Takka rakkoon nuuf isaan jidduu jirtu takkallee hin jirtu. Abdiis walaa Nasraddiinii gowwaan yeroo nama moo'ee nama jalaa hafuun beeku jaanii yoo ati gartee beekaa dhiistellee namni kun nas du'aati jeetiti waan kana gartee miti deddeebi'ee waan hin taane dalaga. Ulee gowwaa cabsurra ilma aqilaa ajjeesuu jette Oromoon. Saniif Abdiin akkuma isin agartan kana Abdii fi Nasraddiin ani taraa tana waan dhimmite isaan gartee irra dhaabbatanii maammee qabaniif na dhibe hedduu takka na ajaa'ibe maal irraa barbaadan qoye akka dhiiraatti karaa guutanii maaliif hin qabin maaliif bakaakaa itti godhanii bakaakaa maaliif qaban gaafii guddaa natti gaafii guddaa natti Abdi maammee Nasraddiin dhugaadha waliin dalagaa turtan duraan. Akka dhiiraatti waliin dalagaa turtan isiniin beekaa. Isinii hin kaatu jechuu barbaadeeti. Nu hundinuu wal beeynaasi. Ammaan tana immoo mee sababaa itti maammeerraa maal feetan? Rakkoon itti qabdan maali? Liqii irraa qabdanii? Bada ilmaan budaa liqii irraa qabdanii? Bada gartee miti garaacha ol geesse. Cumaa cumaa akka olii. Cumaan akka olii maal isin rakkoo maammee irraa qabdan maali? Maammee qabuu jechuun keessan ana qabuu jechuudha. Osoo bakka maammee qabdan kana na qabdanii das na ja'a. Das na ja'a. Das na jechaatiin isin yoo na tumtanii isiniif hin koflaa'u hin bo'uutiti. Akka dhiiraatti hin garteemi uleen isin na tumtan sun natti hin dhagahamtu. Arraan tana garuu maammee akkasii qabdanii mana galchuun suni hedduu takka hirriba na kute. Bakka feetan yoo taatanis kara feetan taatanis hanga feete martuu sallaattii duuti lafa akkuma jaansanii karaa takka karaa isin dheeytan hin jirtu. Karaa takka bakka isin itti baatanis hin jirtan. Takka waliin as keessa jirra magaalaa tana keessa arrarraa anis na bara arrarraa eegaltanii tarkaanfiilee barbaachisaa ta'e hundaa'u ani akka dachaasitti waan silaa narraa eegamu guututti niin baadha. Waa'ee dhimma maammee baasuudhaa nama tokko irraan kaa'u. Ummata boq baakka akka olii kana gartee miti. Ummata harra diidoo kana harra diidoo kanaaf jecha mana keessatti dhokadhee abadan man jiraadhu. Dhiyeenya kana guutuu harakaanni isaan godhaa turan. Sodaattee mana galtee mee magaalaa keessa dhiisiti. Yeroo hammaama gabbaatu if shakkaati gabbaatanaa jeche ji'a waan biraa fixee. An nama akka isaa kana sodaachuu dhiisiti deebisaa osoo hin deebisu geetin taa'u jira abdiyan yoo na amanti na amantes na amanuu baattes ati maal. Silaa waan waa'ee amanamtummaa maaliif beektaa mitiiti? Waa'ee amanamtummaa namni akka keetii kun maaliif beeka? Ati maal qabdi ummaan tee gaafa si dhaltu san silaa qoraan gurratte. Dhugaan sin jira silaa qoraan gurratte das na jaa ture. Gowwaa fi qalamni waan qabe gadi hin dhiisetti Oromoon. San jechuusin. Yeroo gabaabduu keessatti akka mana haarayaatti waliin baana guutuun keessanuu shakkii takkan godhina. Walaakin ammoo an irra deddeebi'eetiin siima abdii. Irraan deddeebi'ee siima akka ajaa'ibaa kanan dhaggeeffadhu. Deebisaa qopheeffadhu abdii. Wallaahi wabillaahi alkariim abdi abdi. Dafeen kakadhu lafa duwwaa irrattis abdi hin daadadhu na beektaa. Ani gowwaadha. Gowwaa si daraniiti. Gaafaa waan takka irra fuula deeffadhe abdii. Irraa deebuun beeku. Irraa deebuun beeku. Yoo haa qabu yoo haa qabamu yoo du'us maal maalirraa duuna? Kuni jechuun bar abbaa tuffatanii saree jala dhawanii jechuudha bar. Malee rakkoon biraa takka illee ta'e isin maamma irraa qabdan inuma hin jirtu. Angaraa feetaniin kara feetaniin nokkoottaa. Ammaan tana immoo akka namni ijaan na dhufeetti ilaala. Akka namni ija tiyyaan na dhufeetti ilaala. Maaliif jennaani namni asiin na dhufee hangana jaamsu eegu. Namni har'aan tana maammee qabee boru dachaa sirraa akka quufan qabne akka ajaa'ibaatti hin beeka. Namni qabrii hiriyaa harka ta'ee fi harki akkuma jaansanii anis maammeedha. Maammee jechuun ana. Sodaa takkaan malettiin isinitti hima. Na amantanis na amanuu baattanis ani ijji tiituun tana hin rafne. Eegaan jechuudha viidiyoo san arge. Anaa fi maammeen baallama biraa waliin qabna ture. Garuu immoo isin harka bu'e hedduu mataan na dhukkube duubee irraa hin hafuu dadhabe. Gaafaan itti tiyyaa qabamu hangaan irraan tana rifadhe kana takkaa rifadhee hin beeku. Isiniifin koflaa ture gaafa isin na qabdan takkaa guyyaa takkaaf isin dura taa'ee waywaadhee hin beeku. Takkaa guyyaa takkaaf isin dura taa'ee waywaadhee hin beeku. Isin dura taa'eetiin dhuga dhugaa isinitti himaa ture jetti. Sodaa takkaan malee afaan guutuudhaan harki kiyya hidhaa na duubatti harka na hiitanis miilli kiyyaas na hidhamus hanga isin jibbitanii afaan carqiidhaan na hiitan takkatti dhuga dhugaan isin dura taa'ee isinitti himaa ture. Sodaa takkaan maletti. Har'aan tana immoo Arraan tana ta deebisaa ta deebii hin qabne. Araara deebii hin qabne arraan tana kunoo. Arraan tana uumuu deemtan araara bareedaa. Dhiyeenya kana araaraan fedha gaafa ati jettu waa'een keetii naaf galan. Akka ati araara baabaa kiyya muka ati gartee miti jala bulte ansi gubbaan bule. Ee Wal beeynaan arraban qabdu jette ummaan tiyya. Akka ajaa'ibaattiin si beekan gaafa dheengaddaati araara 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 jettu araaraan barbaada gaafaati jettu narra bilbiltee araaraan barbaada gaafaati naan jettu wannin deebisaa si deebisuu dideef tanaaf. Tanaaf wannin deebisaa si deebisuu dideef guyyaa sanii tanaaf waan ati taateen si beeka waan ta'eef gadi galoo. Gadi galoo afaan waa nyaattu hudduu haa udaantu. Anamma ifii jiina dhuguu ija jaan dhadhaan siif hin dawaa qaba. Waa'een keessanii dubbachuuf illee nama dhiba. Hedduu takka dubbachuuf illee nama dhiba waa'een keessanii. Saniif jennaan hedduu takka illee gartee miti. Yeroo muraasa keessatti inshaallah rabbiin kun yoo dhugumatti rabbiin kun rabbii ta'ee gartee miti yoo guyyuma takkatti rabbii kana biraa guyyaa takka guyyaa takka rabbii kana biraa gartee miti waa qabaadde. Wallaahi rabbiin oolchee hin bulchine gartee miti. Rabbiin maammee harka keessanii baasee isin ammoo rabbiin harka keenya haa naqu. Yoo abdii feestaala sirra gubuu baadhe Abdul Qawwee sirra ta'uu baadhan. Yoon Abdul Qawwee sirra ta'uu baadhe aboo yoon an si qolaasuu baadhe yoo abdii ati qaama guutuudhaan na biraa gabbaate yaa abdii abdii maalii miti bada badi bada turumbaddu. Najisa. Najisa gartee miti. Torba dhiqan hin xaaramne akka keetii kana. Gaafa ati araara jettu akka ati sossobdee fi na dhiyeessitee na nyaachuu deemtu niin beekaan. Karoorri kee naa galee ture. Akka sangoota sadeeni san waa'ee nu hundaa'u nutti haasoyte ati akkana akkanaati. Jarriinis akkana akkana sin fedhuutiiti bilaashuu maal jechuu jiranii akkanaa nu wajjin maal gaafaati naan jettu an dhugaa dubbachuuf haasofni kee suni sagaraa caalaa natti haasawa. Natti ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf. Ani nama haasawa akkanaa fudhatuu miti. Ani akkuma wallaala kiyyaatti akkuma dadhabbina kiyyaatti nama akkuma agartu kanaaf teetiin bulaan. Nama ati gaalee itti dhooytee olii gadi hin deemtuu miti. Barbaaddadhu. Jabbiloonni hedduu jira jabbiloota walii qabadhu. Duruu ni beeyta. Ni beeyte jechuudha. Bakka ati gartee miti ijoollee geessitus bakka ati bobbaatee galtus yoo jijjiirratte hin beeku Allaahu alam lafti rabbii magaalaadha waan ta'eef yoo jijjiirratte hin beeku walaakin ammoo akka feetetti illee badi akka feetetti illee dhokodhu akka feetetti illee gartee miti magaalaa tanallee yoo feete gad lakkisi deemu. Akkana akka si haftu sinni fakkaatti baaba. Badaraacha. Akka raachaatti gartee miti. Dhaq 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 dhaq. Ayy yaa abdi. Yaa abdi. Har'a ilkeetii irra buutee jirta abdii. Ilkeetii irra buutee jirta abdii. Akka namaa shiitaa boqqolloo nyaatuutti ilkee irra si nyaachuu taagaa kunuu arguuf ta'e isaati. Maammeen qabaa jechuun kee dachaas tuquu jechuudha waan biraati miti. Ani gabbee deebisaa si deebisuu dinnaan dila ati narra barreessitee dila ati narra sagalee dila san qabdu. Dalagaan dhabeeyin sagalee tee dhageeffadhaa baabaa kiyyaan. Sagalee kee Wee hadiisa moo quraana boo sagaleen kee kan hin dhageeffadhu abbaaba. Sagalee kiyya dhageeffadhuuti deebisaa naa deebisi boo bulguu. Ani buraasayyoo akka keetii kanaafin deebisaa deebisaa bulguu bulguu guddaa. Ayii. Akka feetellee taatu karaa tokkollee akkaan isin jirtu magaalaan tuni. Tanuma waliin beeynu. Arratti illee yoon si harkaa fuudhuu dadhabee akkuma ibsaa sanii booddeen akkuma ibsaa sanii akkasi ni turra malee wal garra. Akkuma boombiin gartee ni turra malee ni urra jettee jaallafa jaan sanitti Abdii akka ajaa'ibaa kanatti wal harkuuf teenya. Amma gaa kunoo anilleen galgala kana yookaan har'a guyyaa na qabuudhaaf qophaa'e bakka ati jirtutti lookeeshina na ergi siifin dhufa deemaa. Sodaa takkaan malee harka duwwaan si dhufa nama tokkoon fudhadhu na amani. Na amani deemaatiin si dhufa bakka ati jirtutti. Sodaa takkaan maletti. Bakka ati jirtuttiin si dhufa. Wallaahi rabbii haaliqaan si kakadhe abdii. Rabbii haaliqaan si kakadhe. Wallaahi nama tokkoon fudhadhu kophaa tiyyaan deemaa si dhufaatiti waan biraa sirraan barbaadu. Ol dabarsituma maammee wajjin achi keessa akkaan taa'u bichaa carraa naa kennu waan biraa takka illee sirraan barbaadu. Atirraa waan takka hin barbaadu. Si galtee? Rakkoon maammee irraa qabdu yoo jiraatte baabaa kiyya. Waan maammee irraa feetu yoo jiraatte. Dhugaadha kaleessa waliin daleeydan kaleessa isin bitee akka jabbiitti gartee miti akka re'ee yoo taatti olii gad isin yaasaa ture. Achi gori dhugaa jettan achi isinin jee as gori gaggori qaalii isaatiin magaalaas bartan. Gowwaan waan qabe gadi hin dhiisu jaan. Tana gootummaa si fakkaata yaa abdii. Bar gootummaan tanaa mitiiti. Gootummaan bar tanaa miti abdii. Isiniif hin galini siif Nasraddiinis waan isin hin galiniitu hedduudha. Gaafa isinii galte immoo garuu wanni kun isin qocca'u ta'a. Isin sheenoysu ta'a. Dhibbaan dhibbatti akka isin sheenoytan shakkii takka illee hin qabu. Waan takka ammoo isinirraa sodaa takka illee an akkaan hin qabne. Ayii leenca rafee saree waan du'e seete seete jaan abdii ifumaaf xuxuuxee hirriibaa fi nu kaaste. Baay'ee takka duraan sirraanfadheetiin gartee miti taphaa alaan si godhee ture. Siin dagadhee akkuma nama du'ee tokkottiin sirraanfadhe. Arraan tana garuu immoo akka ati lubbuun jirtu dhageetiin jira. Si argeetiin jiraati goota keenya jayina keenya yaa bada hayyuu keenya. Bada gabricha. Gabricha kuduraa. Bada gabra baddaa anaafisi. Yoo akkana sii badde abdii. Aboo yoo akkana sii baddi wal arguuf teenya. Yoo akkana sii baddi. Deebisaa naa qopheessi. Naa qopheessaa isin hundinuu deebisaa. Yookaa waa lama bichaa. Deebisaa naa qopheessaa yeroo ammaan tanaa keessatti ammatti. Keessaa na dubbisaa. Amma viidiyootti tana gisee agarta. Amma ganamarraa sa'aatii meeqa sa'a takka. Ani hin rafne akkattiin taa'u jira. Karaa isin irra deemaa bultan hundaa'u narraa nafne. Isin jalaa isa fuuntoo gabbaaseetiin bakka akkanaatiin jira jee kunoo gulaa teessan dura dhufeetiin ganaa viidiyoo isin waraabu ta'a. Bada saroota ol geesse. Bada najisa. Gaararraa. Gaararraa bifa sagalee hunda. Bada udaan faanaa. Ka bakka sagala geessu. Isin sani isiniifun dhufaan eeggadhaa. Qoricha keessan gartee miti ni argattu. Boontanii argattan shakkii takkaan malee. Isinirraan turu. Yeroo gabaabduu keessatti walitti dhufu teenya. Naafadhaa isiniifun dhufaanis. Jabaadhaan gasitti isinis. Uleen teessan osoo waa gootee ibsaa fi dachaas waa gooti. Ayi. Ee bada abdii.